Chama kam jirtu kabajam tota reggeeffattoota keenya kun qophii addaa seenaa nama jabaa gadameessa oromiyaa miixatti addunyaa kanaaf gumaachite isin biraan geenyudha. Dooktara kabajaa looreet aartist Kumaalaa Lammaa Guyyaa nama ta'ee dhalatee nama ta'ee jiraate ergama isaa milkeessee gara boqonnaa bara baraatti deeme. Hanga dhumaatti yoon waliin turtan seenaa nama jabaa kanaa kan hangammaatti himameen akka dhageessanii dinqisiifattan abdii qabna. Kennaa uumaan isaaf laateen gargaaramee jireenya isaa gaggeessaa of bira darbee biyyaaf addunyaafis seenaan dagatamne kaa'ee darba. Kennaa uumaan dhalootaaf kennu akkuma amala namaatti garaagarummaa qaba. Beekeetti fayyadamee seenaan dagatamne kaa'ee kan darbu akkuma jiru kennaan isaa qabeenya isaaf biyya fayyadu ta'uu bachuu dhabuun kan ifatti otoo hin baafne sababa adda addaatiin waliin darbus lakkoofsan qabu. Faalla kanaan kennaaf dandeettii uumaan badhaase waan gaarii fi seenaa gaariif itti fayyadamoo osoo qabu badiif oolchus lakkoofsan qabu. Warreen ogummaa uumaan badhaase karra qajeelloon itti gargaaramuun dhalootaaf seenaa dhiisanii darban keessaa Dooktara Kabajaa Looreet Aartist Kumaalaa Lammaa Guyyaa isaan tokko. Aartistiin kabajamaan kun waaqni harka miidhagaa hojii bareedaa hojjechuu danda'u kenneefiin gargaaramuun maqaa biyya isaa addunyaatti gama gummaa fakkiin nama beeksisuu danda'edha. Maatiin Obbo Guyyaa maatii fakkii jedhamu. Akkuma Obbo Dibaabaan maatii atileetiksii jedhamuun mallattoo atileetii aardii Afrikaa ta'an jechuudha. Obbo Guyyaan ijoollee 11 horan isaan keessaa 3 ogummaa fakkii kaasuutiin namni ittiin qixxaatu hin jiru. Dooktara Kabajaa Looreet Aartist Kumaalaa Lammaa Guyyaa haadha warraasaa aadde Asteer Baqqalaa waliin ijoollee 5 horan. Shananuu ogummaa eebbifamaa fakkii kaasuun biyya isaanii beeksisaa jiru. Kanumaafuu maatiin Obbo Guyyaa maqaa maatii fakkii jedhamu kana kan argatan. Hayyuu beekaa safuu duudhaa Oromtichaan guddatee nama eenyummaa isaa ciminaan beeku ogummaa isaa kanaafis kabajaa guddaa qabu akka ta'etu himama. Namni ogummaa aartii hojjetu tokko hojii gaarii addunyaan itti gammadu yoo hojjechuu barbaade dursee eenyummaa ofiisaa ibsuu irraa ka'u qaba jechuun nama ejjennoo eenyummaa jabaa qabudha. Maafuu hojii Dooktara Kabajaa Looreet Aartist Kumaalaa Lammaa Guyyaa hunda keessatti agarsiistuun aadaa fi eenyummaa isaa dhabameen beekuun nama eenyummaa isaatti amanutu biyya beeksisuu danda'a. Gatii ofii rakasiisanii gabaatti yoo dhiyeessan hangam yoo qaalii taatellee sababati gatii kee xiqqeessiteef gabaan sirraan bittu jechuun dubbatu Dooktara Kabajaa Looreet Aartist Kumaalaa Lammaa. Kumaalaa Lammaa Guyyaa ogummaa waaqni kenneef kanatti dhimma ba'uun fakkiiwwan garaagaraa kan haala yeroo irratti xiyyeeffatan kan jiruuf jireenya hawaasaa mul'isanii fi dhaamsa jabduu dabarsuu danda'an 10,000 ol biyyaaf dhalootaaf gumaachira. Hayyuun kun waan hojjetan hundi akka seenaa ta'ee booriif ol taa'utti hojjetu. Ragaawwan silaa godambaa mootummaa keessa jiraachuu malan itti gaafatamummaa mataa isaanii fudhatanii seenaa daa'imman boorirraa barachuu danda'an jechuun ol kaa'u. Wanta irra hojjetan boor dhaloonni akka irraa barachuu danda'anitti seenaa dhugaa ogummaa fakkiin gargaaramanii hojjetu Looreet Lammaa Guyyaa. Akkuma kennaa abbaatti kun barreeffamaan kun walaloof sirbaan quuqqaa garaa isaa baafatu Aartist Lammaa Guyyaas kennaa isaa kanaan dhaamsa dhalootaaf dabarsaa tureera. Hayyuun kun eenyummaa isaaf nama kabajaa jabaa qabu sabboonaa seenaa uummata isaa fakkiin mul'isuu danda'edha. Dooktara Kabajaa Looreet Aartist Lammaa Guyyaa fakkiiwwan hooggantoota olaanoo biyya keessaa fi alaa teessuma uumamaa haala jiruuf jireenya hawaasaa mul'isan kan dhaamsa jajjaboo qaban kaasuun seenaaf girgijjiirra ol kaa'aniiru. Aartist Lammaa Guyyaa bara 1928 godina Shawaabaa Aanaadaa Ganda Daloo jedhamtutti dhalate. Maatiin isaa qonnaan bultoota waan turaniif Lammaan hojii qonnaatiin maatii isaa gargaara guddate. Dooktara Kabajaa Looreet Aartist Lammaan hojii qonnaan cinaatti namoota naannawaa Gummaa meeshaalee qonnaa kanneen akka noohee hordaaf waan hojjetan xiyyeeffannaan ilaalaa ture. Akkasumas namoota naannoo isaatti ogummaa meeshaalee mana adda addaa suphee irraa hojjetan argaa guddate. Daa'imummaa isaatti ogummaa namoota naannawaa ilaalaa waan guddateef bocaaf fakkii adda addaa mukaaf suphee irraa hojjechuu eegale. Namoonnis waan inni kalaqu kana ilaaluun baay'ee waan dinqisiifataniif abbaan isaa mana barnootaa akka galchu gorsan.
ala kanan barnota sanga kuta torba bulchin samagala bishoftutti mana barnota bishoftu sadar kala mafayro sana limne dingil jamutti baratet murim yero sanat kuta torbat murun akka sadar kaulana tuwani lalamuf gumma barsisu mana kalenjuf garad abbatalenji barsisuta adama tergamim atomale lenjin kun fit isawan intanef bishoftutti debi bochafakki garagara bifana mahawatun kasuf bochutti fim bochalamman yero sana bocheke satoko bochatiyara tim bochatiyara kanas mukaf abjadi rawjechun garahumnek lens etopia gesim munis bochatiyara kana bay ejalachu rakanki bulchaumnek lens etopia tagarsisan bulchanumnek lens etopias bochatiyara sana tedduan gamadef namo bochakana hojjete akadiesanif ajajem yero walarganiso gumahayu kanadink sifachun garaful duratti malbarachu akabarbadu gafatim loretichis umnek lens etopia kisasini barachun barbada jedidibsim gucinsichis akabaratu wane yamif lamanumnek lens etopia sini barachu igalim umnek lens kisatlenji meshale warana qamatiyara hikufi supu wagashallenji famun ebfamim gumattine ebfaminis namoteddu lenji satrim artist lamman oji sadile asmarat tosojeto gumma fakki kasu artisto tabiyat alian irraqalat tibaratim snaboda fakki le garagara kasun barakuda sagal shanta masmarat dawannaf fakki wanisade sim sanarra kaunis bekamadufim doktor kabaja loret artist kumala lamma guya mirgijrachu namota yiro abboti retin serbamu akajaf gurran qamnetin challisum gumma qabu gargarame kuqama saib sacha trim sanna yiro sanatin ibanu mataraga ture sayades stream kenya fakkadu riannan jexite antuta shebrajru iste fonqot rabu sufial tukasun ipsetem qondalton nimot mayro sanas oji sabalale fachun maltoji kenya kisigalche jechun irodu masana oji motuma kadabu taisan fakkin kun irrecala tangon afrika botire ummatasanitif immakanin qamneto ipsam allakana namo waradi ummatasanitif akyaadan garagarum manguddan gaggeesto tawradif kurach afrikano ta giddu jiru jalamure fakki tokkon uga kitaba gudda tokko ta wudandau ataw garu qimmedda botirre kanan artist lamman dubatto son debin oji fakki kasu kutanno netifufun jirenya sala garin gaggeesu jalqabem gummasan bekamti gudda argachurra kan kees biyota dunya kanenakka USA Sweden United Kingdom Nigeria Kenya Senegal South Africa Russia kanen kan fakkatan kees toji sada wannaf diesu dandeeram agar si safakki lefi bocaddadda diesse kanarra gali guddar gatim artist lamman jirenya wasumma bak gudda kinnum jiruna wasa kajjiramu fawwe gudda qabum kan marrakun awasni magala bishoftu kitaba dubbisu akbaratu magala bishoftu keset mana kitaba jal qababane ummataf kumachim kan males bakkadalo tasadalot bekamti qabutti gargarame motina lesillase mana barno takabun harkasa qabe garas gesuna mansise manni barumsa akkaban mutasim namotarkatan gargarun amalasatim qalatammo dergaggonne akajiruf jirenye sane jijjiranif alkanif guya dergaggota walin olu filatum wana rattin jiratan sontan wamborif tawakkabaratan isan gorsam kanamales magala bishoftu keset gallery art africa jedamu banu godamba africa gudichetawun tajajila jiram gallery kana keset fakkile memmi dago kanen akamuka guga bala fensabilla dotaf kan kan fakkaten rabo cuman yukan kafaman bayet wargamum kesetu fakkile na daromo nanne wadadda garsisan qalbi nama bojium kileno gantota africa fadunya jajjabon gallery kana kesetti bayna mulatum kanafu namon biya ke safala dawannaf gara galeri chademun dawatum kanis nibitatum kakom safi fedio gumma sa dalo tarrad alchisuf qaburra kanke dergaggonna ko gumma kana baratan jajjabesum lamizimin ammago sabarno tafakkite addunya kanarra tajajila jiram gumma lamizimi kunis maqa doktor kabaja loret artist kumala lamaguyarra kamfuratamidam gumman kun gumma fine art yoto gugarrat fakki kasudam wanti maqan kun maqayu kanana kamugota isemmo rifense guga osorrandu gugina kumajrutti fakirratti kasudam kanammo yirojal qabaf kanargatan doktor kabaja loret artist kumala lamaguya wante reggannon kun addunya guturratti maqasani mogay ittim baratama jirajechudam
Alinama Alanan Dutuan no live, Doctor Kabaja, Lorid Artist Kumala Lamaguya, Sabona Gumak Abun Amsad Alutaf Amider Bioto, Umrisa Ganasagal Tamila Matadunya Kanara, Bogotan, Walchisanis Bakan Urisani Tibwe Ganda Daloti, Guyagaf Kurasagal Jala Mafa, Barakumalamaf Kurasaditi, Bakoganton Nolano, Nan Noromia Federal Argamaniti, Kabajana Walamim. Senanisa barabaran yada tamam darbis nijratam bollasani bokni agutum nagatim.